Ergaa Phaawulos gara warra Fiiliphisiyuusitti erge. Fiiliphisiyuus boqonnaa tokko. Nuti Phaawulosii fi Xiimotewos kaadamtoonni Yesuus Kiristoos gara warra Yesuus Kiristoositti amananii magaalaa Fiiliphisiyuus keessa jiraatan hundumaaf, ammas warra to'attootaa fi tajaajiltoota waldaa kiristaanaatti xalayaa tana katabuu keenya, Rabbi Abbaan keenyaa fi Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irraa ni'imaa fi nageenyi isiniif haa ta'an. Wayitumaan isin yaadadhu hundumaa Rabbi kiyya nin galateeffadha. Kadhannaan ani isiniif godhu hundumaa keessatti hoggayyuu gammachuunin hunduma keessaniif kadhadha. Kunis guyyaa duraa irraa eegaltanii hanga har'aatti hojii wangeelaa keessatti sababa shariikummaa qabdaniifi Rabbi kan hojii gaarii kana isin keessatti jalqabe hanga guyyaa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti akka raawwatu nin amana. Garaa kiyya keessaa waanin isin qabuuf jecha hunduma keessan laalchisuudhaan haalli akkanaa kun anatti dhagayamuun sirriidha. Ani shanshalataan hidhamee wangeelaaf falmuu yookiin isa cimsee dhaabuu irratti hundi keessanuu anaa wajjin ni'imaa Rabbiitti hirmaattu. Jaalala Yesuus Kiristoosiin akkaan hunduma keessaniif dharra'u Rabbitu anaaf ragaadha. Jaalalti teessan beekumsa hundumaaf hubannaa gadi fageenya qabdus caalaatti akka qabaattaniifin isiniif kadhadha. Kunis isin waan gaarii fi waan hamaa adda baafattanii ammas isin hanga guyyaa dhufa Kiristoositti xaliila aslii illaa hin qabne akka taataniifi firii qajeelummaa tan Yesuus Kiristoos keessaan dhuftuun badhaadhtanii hamdii durrii ulfinaa Rabbiitiif ga'uuf deemtu. Yaa obboleeyyan koo, wanni na irra ga'e kun wangeela bal'isuuf akka oole akka beettanin barbaada. Kunoo ani Kiristoosiif jecha akkan shanshalataan hidhamee warra waardiyoota mana mootummaa Roomaa keessa hundumaaf ammas warra hafan hundumaafis zaahir ba'eetii jira. Ammas sababa shanshalata kiyyaa kana irraa kan ka'e amantoonni hedduun jajjabaatanii sodaan maleetti ija jabinaan qoolii Rabbii dubbachuu irratti bobba'aniiti jiru. Namoonni hangi tokko anatti qotuuf hinaaffaan Kiristoos lallabuun isaanii dhugaa, warri kaan ammoo fedha gaarii qabaniif jecha isa lallabu. Warri fedhii isaaniitiin tan hojjetan akkan ani wangeelaaf falmuuf jecha asitti ramadame ni beeku. Warri kaan kanneen ifittummaa isaanii irraa kan ka'een Kiristoos lallaban hidhamuu tiyya irratti rakkina anatti dabaluuf lallaban malee dhugumaan garaan jaallatanii hin turre. Ta'ullee maal qabaa? Fakkeessummaaf ta'us yookiin dhugumaan godhanis wanni barbaachisu Kiristoosuma lallabuudha. Anis tanumattin gammada. Eeyyee gammachuun tiyyaas itti furti. Kadhannaa keessan irraa kan ka'e ammas gargaarsa Ruhaa Yesuus Kiristoos irraa argameen wanni anarra ga'e eewalama kiyyaaf akka oolu nin beeka. Waanuma fedhettuu hojii tiyya irratti qaanfachuun akka na irra hin geenye abdachaa jabeesseetiin hawwa. Akkuma wayita hundumaattuu Kiristoos ammallee jasada kiyyaan jireenyaanis ta'u du'aan ulfina akka argatu amantaa cimtuun qaba. Anaaf jiraachuu jechuun Kiristoosi, du'uun ammoo faayidaadha. Lubbuun kan hin jiraadhu yoonin ta'e hojii firii qabdu akkan hojjedhuuf ta'a. Haa ta'u malee tam akkan filadhu na dhibeetii jira. Yaada lama jidduutti muddameetiin jira. Gar tokkoon kan anaaf irra caalu ani akiirameetuma Kiristoosii wajjin ta'uudhaan hawwa. Haa ta'u malee lubbuun jiraachuun tiyya isiniif caalaatti faayidaadhaa qabdi. Ani hafee hunduma keessaniin wajji jiraadhee amantiitti cimtanii guddattanii ammas akka gammaddan gargaaruun kiyya barbaachisaa ta'uu beekeetiin jira. Eegasuu wayitan deebi'ee isin bira dhufu waan Yesuus Kiristoos anaan isin jidduutti hojjeteef hamdii guddaa galchuuf carraa isiniif kanna. Wanni feetehuu haa taatu. Jireenyuma keessan haala wangeela Kiristoosiin kan malee godhaatii jiraadhaa. Eegasuu ani dhufee isin harkuus yookiin
isin biraa hanqadhus gurruma qofaan waa'ee keessan dhaga'uu illee isinummaan ruhaa tokkoon jabaattanii jaaramtanii akka nama tokkoo taatanii amantii wangeelaatiif dhaabbadhaa. Karuma tokko illeenuu warra isiniin morman sodaachuu baddinaa. Sodaachuu dhabuun keessan dhabamuu isaaniitiif milikkita ta'a. Isiniif ammoo Rabbiin akka najaa baatanii agarsiisa. Isin Kiristoositti amanuu qofaa odoo hin ta'in maqaa isaatiif jecha dararamuunis isiniif kennameeti jira bara. Qabsoodhaan ani keessa dabre agartan, taniin ammaan tan keessa jirus dhageessan, isinis ammas kunoo qabsuma akkasii keessa dabraati jirtu. Filiphisiiyuus boqonnaa 2. Kiristoosii wajji tokkaa'uun keessan yoo isin jajjabeesse jaalala isaatiin yoo hadhaa dhi'eemtan, ruhaa wajjin yoo asoosamtan, raamataa fi waliif nahuunis yoo jiraattan, eegasuu yaada tokko qabaattanii jaalala takkas ruhaaf akeekaanis tokko ta'uu keessaniin gammachuu tiyya bakkaan naaf ga'a. Namoonni biraa akka isin irra caalan damboobummaa teessaniin lakkaawwa malee waanuma takkaa illee ammoo hawwii ifittummaatii fi tan dha'itaan hin godhinaa. Hundi keessanuu faayidaa warra biraatiis laalaa malee faayiduma teessan qofaa hin laalinaa. Haalli ilaalcha keessanii kan akka Yesuus Kiristoos qabuu haa ta'u. Inni kan guutummaa zaata Rabbii qabu ta'ullee ammoo walqixxummaa Rabbiin wajji mirga kiyya jedhee itti rarra'uu hin feene. Akkasitti inni humaattuu if hin lakkooyne. Bifa gabraatii fudhatee nama akka keenyaatii tahe, bifa namaatittis mul'ate. Inni gadiif qabeetii du'aaf sanuu du'a fannoo irratti du'uuf eemaramaadha tahe. Kanaaf jecha Rabbi bakka hundumaa ol irra isa kaa'ee maqaa maqootaa hundumaa caalus isaaf kenne. Tanaas jilbi hundinuu samii irratti yookiin lafa irratti, lafa jalattis maqaa Yesuusiif akka jilbeenfataniif godhe. Ammas arrabni hundinuu durrii ulfina Rabbii Abbaaf kennuuf jecha Yesuus Kiristoos Gooftaa ta'uu isaa ragaadhaa baha. Irrattuu yaa jaallan koo, hoggayyuu warra ajajamoo akkuma taatanitti wayitaan ani isin bira jiru qofa odoo hin tahin, amma ammoo irra caalaatti bakkaan ani isin bira hin jirretti najaata keessaniif sodaaf hollachuun tattaaffannaa keessaan itti furaa. Rabbuma kan fedha isin keessa kaa'utu ammas akeeka isaa gaarii hojjechuu isin dandeessisa. Waanuma hundumaahuu aalaan aluu yookiin falamuun maleetti dalagaa. Kunis dhaloota jal'aa fi micciiramaa ta'e kana keessatti isin akka urjiilee bantii samii keessatti walaqqiiftanii ijoollee Rabbii nassaba xaliila illaa hin qabne isin godha. Qoolii jireenyaa jabeessaatii qabaa. Tun akkaan ani guyyaa Kiristoositti bilaashuma fiigee yookiin faayidaa malee dalage odoo hin ta'in ittiin dhaadachuudhaa na dandeessisa. Ani silaa naaf taate akkuma mijuu qalma aarsaa irratti naqamtuutti tajaajila amantii teessan irratti silaa gadi naqame illee hunduma keessan wajjin gammadee niin ililcha. Akkasumatti isinis gammaddanii anaa wajji ililchuudhaa qabdan. Jidduu tanaa atattamaan Ximootiyoos gara keessan erguuf Gooftaa Yesuusiin abdadha. Oduu teessan arkadhee hamleen tiyya akka na kakaatus niin fedha. Nama biraa kan akka isaatti ifirraa bu'ee isiniif yaadu hin qabu. Hundi isaanii waanuma daantaa mataa isaanii jala oori'uu malee akeeka kanneen Yesuus Kiristoosiif daantaa hin qaban. Aamiinummaa Ximootiyoos akka ilma abbaa isaatiin wajji hojjetu tokkootti anaan wajjin tajaajila wangeelaa keessatti hirmaachuu isaa isinuu numa beeytan.
akkana waan ta'eef akkaataa haalaan ani keessa jiru hubadheetiin dafee isa gara keessan erguuf abdiin godha. Anumaanuu mataan koo dafee isin bira dhufuuf Gooftaa biraa amantaan qaba. Ammas Ephafroodixoos obboleessa amantii tootii gola kiyyaa kan tajaajilaaf marxifate deebisee gara keessan erguun barbaachisaadhaa natti fakkaata. Inni nama waan na barbaachisetti akka ana tajaajiluuf kan isin gama kiyyaa ergitanidha. Inni hunduma keessanuu yaadeeti jira. Dhukkubsachuu isaa waan dhageessaniif jechas cinqameeti jira. Dhugumaan dhukkubsatee innumaatuu yaratee bakka du'aa ga'eeti ture. Rabbi ammoo isa ni fayyise. Isa qofaa miti ammas anas naasuun akka naasuu irratti natti hin dabalamne naaf godhe. Kanaaf jechan isa gama keessan erguuf caalaattin hamile. Isinis wayita isa agartanii gammaddan anis yaanni na irraa sablata. Maqaa Gooftaatiin gammachuu guddoon isa simadhaa. Namoota akka isaatiis kabajaa. Gargaarsa isin naaf godhuu dadhabdan bakka teessan bu'ee guutuuf jecha lubbuu isaa gaaga'amatti kenne. Hojii Kiristoosiif jecha inni nama du'a bira gaheetii ture. Fiiliphisiyuus boqonnaa 3. Keessumaahuu yaa obboleeyyan koo Gooftaatti gammadaa. Waanumaan kanaan dura isiniif katabe san deebisee isiniif katabuun na hin dhibu. Isiniifis waan gaarii taha. Jarreen kanneen hamaa hojjetan saroota warra dhagna qaama namaa moogolu san irraa if eeggadhaa. Dhayna qabaa dhugaadhaa nutu qaba. Nuyi warra ruha Rabbiitiin ibaadu, nuyi warri amantaa jasadarran kaayyatin, kan ammoo Yesuus Kiristoosiin dhaadatu. Ani mataan koo dhaadannoo jasadaatiif sababa qabaadhullee namni biraa jasadatti dhaadannoo qabaachuuf sababa kan qabu yoo ibse ani irra caalaan qaba. Dhaladhee guyyaa 8ffaattin dhayna qabame. Sanyii Israa'el gosa Biniyaam keessaa hin dhaladhe. Abbaan kiyyaa fi haati tiyyaas Ibroota waan ta'aniif ani Ibricha makaa hin qabne. Karaa seera eeguu taanaan ammoo ani Fariisota keessaa tokko. Seera saniif hinaafuurraa kan ka'e waldaa amantootaa reebaatiin ture. Qajeelummaan seericha eeguudhaan waan argamtu silaa taate ani seeratti illaa hin qabun ture. Amma ammoo Kiristoosiif jecha waanuma faayidaa naaf qabu hundumaa kasaaraattin isa lakkaawe. Tana malees Gooftaa kiyyaa Yesuus Kiristoos beekuun hizaaba malee waan hundumaa irra waan caaluuf jecha ani waan hundumaa akka kasaaraattin ilaala. Isaaf jecha wanni hundinuu anaaf gatiidhaa dhaban. Kiristoosuma faayida'uuf jecha kanneen hundumaa akka qushaashaa dikeettin lakkaawa. Ani kanuma Kiristoos ta'uun barbaada. Akkasittis qajeelummaan tiyya tan seera eeguudhaan harkamtu odoo hin ta'in tan Kiristoositti amanuudhaan harkamtudha. Qajeelummaan tun Rabbi biraa dhufti. Ammas tan amantii irratti dhaabbattusi. Ani Kiristoos beekuu fi humna du'aa ka'uu isaa ammas dararama isaa irraa hirmaadhee du'a akka isaatti fakkaachuun barbaada. Duuba anis akkuma isaa saniitti warra du'an keessaa kaafamuuf abdiidhaan qaba. Kanneen hundumaahuu durruun harkadhee yookiin guutummaatti qulqulleeffame jechuu kiyyaa miti. Ammoo Kiristoos kan isaa akkan ta'u waan na godheef jecha anis tana bira gahee harka galfachuuf duukaa fiiguuttin jira. Yaa obboleeyyan koo ani akka nama duruun fudhatee harkaan galfateetti if hin lakkaa'u. Haa ta'u malee waan takka numaan godha. Waan na booddeetti hafe yaaduu dhiisee gara waan na dura jiruuttin hiixadha. Akeeka san bira gahee gonfoo harkachuufin fiiga. Gonfoon tunis tan Rabbi karaa Yesuus Kiristoosiin
itti ol nu yaamedha. Nuti warri ruhaan bilchaatoo taane hundinuu haala kanatti yaaduun nu irra jira. Ammoo qabxii takka takka irratti yaada adda addaa yoo qabaattan, sanis taanaan Rabbi nu ibseeti isiniif gargar baasa. Eegasuugaa amma kottaatii waanuma kanaan dura irra geenyee eeggannee haa jiraannu. Yaa obboleeyyan koo, fakkeenya kiyya fudhachuutti waliif galaa. Akka fakkeenya nuti isiniif kennineetti warra jiraatanis laalaa. Akkumaan kanaan dura irra deddeebi'ee isinitti hime, kunoo ammas imimmaan dhangalaasaa wannin isinitti himu warri jireenyi isaanii adawwii fannoo Kiristoos ta'e hedduutu jira. Isaan warra badiitti yaa'u qochumaa isaaniitu Rabbi isaaniiti. Sablina isaanii akka ulfinaatti lakkaawwatu. Hanguullaan isaaniitiis waanuma addunyaa irratti rarraati. Nuti ammoo warra abbaa biyyummaa samii irraa qabu, na jabaasoon achirraa nuuf dhufa jennee eeggachaa jirra. Inninis Gooftaa Yesuus Kiristoosi. Inni humna isaa tan waan hundumaa'uu akka if jalatti galchu isa dandeessifteeni jasaddan dadhaboo keenya kanneenis falaka jijjiirraatiin akka ulfina qabeessa qaama isaatii godha. Filiphisiiyuus boqonnaa 4. Kanaaf yaa obboleeyyan koo jaallatamoo, warran yaadaan dharra'uuf kanneen na gammachiiftaniif ammas gonfoo koo taatanis, amantiin haala kanatti Gooftaatti jabaadhaa dhaabbadhaa. Dubartoota obboleeyyan keenya Ewoodiyaa fi Sinxiiqeen maqaa Gooftaatiin yaadaan akka walii galanin jabeesseetiin isaan gorsa. Atis yaa amanamaa hiriyoo, dubartoota kanneen akka gargaartuun si gaafadha. Kilemeensii fi jarreen kaan kanneen hojii wangeelaa irratti gola kiyya ta'an, warra maqaan isaanii kitaaba jireenyaa keessatti katabameen wajji warra naan wajji ta'abanii ture. Ziziqoos jechuun maqaa namticha Phaawulosiin wajjin hojjeteeti. Wayita hundumaa Gooftaa keessatti gammadaa. Ammas itti deebi'eetiin jedha, gammadaa. Gaarummaan teessan nama hundumaa biratti haa beekamtu. Gooftaanis dhi'oodhaa jira. Waan hundumaatti kadhataa fi himataan shukuriin wajjin waan isin barbaachisu Rabbi duratti dhi'eessaa malee waa takkatti illee yaadaan hin guraaraminaa. Nageenyi Rabbii kan hubannaa hundumaa irraa ol ta'e yaadaaf qalbii teessanis Yesuus Kiristoos keessatti haa eegu. Xumuruuf yaa obboleeyyan koo, waanuma dhugaa ta'e, waanuma ulfina qabu, waanuma haqa ta'e, waanuma qulqulluu ta'e, waanuma jaallatamaa ta'e, waanuma kabajaa qabu, waanuma hamdii qabuu fi galateeffachiisaa ta'een qalbiin teessan tan guutamte haa taatu. Waan anarraa bartan, kan anarraa fudhattan, kanneen afaan kiyyarraa dhageessanis, ammas warra hojii tiyya irraa agartanis, isinis akkasuma godhaa. Rabbi abbaan nagayaa isinii wajjin taha. Isin booddee tana deebitanii anaaf harayaatti yaaduu keessaniif jecha Gooftaatti gammachuu guddoon qaba. Kanaan dura illee anaaf yaaduun keessan hin hafne. Haa ta'u malee mul'isuuf carraa hin arkanne. Tana jechuun tiyyaa waatuu natti hir'ate jechuufii miti. Ani nama akkaatuma haala jiruu fudhatee jiraachuu itti barate. Ani jireenya kikkaatee jiraachuuttin beeka. Ammas jireenya bashbashis jiraachuu nama beeku. Ani akkaatuma haaluma jiru hundaa fudhadhee quufattis beelattis hizaabarraa hedduu qabaachuus eeyyee waa dhabee deegee jiraachuus itti baradheetiin jira. Qiiwwaan Kiristoos irraa harkadhuun waan hundumaa godhuu niin danda'a. Haa ta'u malee rakkinaa narra ga'eef anaaf dirmattanii hirmaachuun keessan gaariidha. Ani hogguun Meqedooniyaa ka'ee jalqaba wangeela lallabuuf bahe
tajaajila isiniif kenne waldeeniin waa irraa fudhadhe walduma teessan qofaa ta'uu isinuu warri Filiphisiiyuus akka gaariitti beektan. Wayitaan ani Tesalonqee ture illee waan natti hir'ateef gargaarsa irra deddeebiftanii anaaf ergitaniiti jirtu. Faayidaan isaa tan isiniif lakkaawamtu haa isiniif haa hoddommattuufi malee ani gargaarsuma fudhachuu qofaaf barbaadeetii miti. Harka Ephafroodixoosiin wanti isin ergitan hundinuu nageesseetii jirti. Amma ammoo waan na barbaachisu hundumaa niin qaba. Na irraahuu ni hafa. Kannaan isin ergitanis akka aarsaa urgaawaa fi wareega Rabbii gammachiisuuti. Rabbiin kiyyaas waan isin barbaachise hundumaahuu akkuma durrii badhaadhummaa isaa tan Yesuus Kiristoos keessaatiin isiniif haa harjoomu. Rabbi Abbaa keenyaaf ulfinni hanga bara baraaf haa ta'uuf. Amiin. Warra Kiristoositti amanan hundumaaf nagaa nuuf dhiyeessaa. Amantoonni ana bira jiranis nagayaa isiniif dhaamu. Warri Kiristoositti amanan hundinis keessumaahuu warri haaskaa Qeesaar ta'an nagayaa isiniif dhaamu. Ni'imaan Gooftaa Yesuus Kiristoos ruhaa teessaniin wajjin haa taatu.